Yaa barbaade akkasii gaalli siin ka'e wallaahi. Dubbate wajjin. Ati biyya tana waan isin jiru hamma dhiisii dalagaa tana irraa fidanii qoonqoo ittiin kennanii isin jiru ati. Maaddi yoo nagee ka barbaaddu taate furmaateen ijoollee tiyya gadhiifte furmaateen ijoollee tiyya gadi hin dhiisetta boru juwaadee ta udaan fuula dibdee arkuuf teessa. Amma yoo si yaadu kimaa dhageessima. Maaddi. Obboleessa sii kana jarri guchii galee akkam godhanii ergan mee. Tamaam ta obboleessichi lafa kaayi. Mee kam godhanii Obboleessa adda kuchiisa obboleessa kuchiisanii miti. Eh. Obboleessi haa kutuu nuti kara fadhan obboleessi siiruu dhufe taanaan qopheessee fiitiin jira dalagaa isaa dhufee dalagaa isaa dalagu baannaan obboleessi maardii Eh. qabeetiin isii bira fidee as kaaya. Duuba- Immoo baatii torbaa dirqama karaa irraa beessu qabna. Duuba dhiirumni. Yaa abdi mee Ayyee. hojjetu yaaba waan biraatiin irraa irraanfadhee jira. Eh? Furmaata. Yaa akhi dhiisa kanaas si hafe ammaas. Akkana aboo akkana. Aboo ati barna kasaarumaaf naa deemtaa maallaqa israaf goote maal dila kana waan kana bittisati maal taate immoo Abdi samee dhagee waan siif abdii keenya. namni gaafa waan Baga naa ta'e yaadde waan dhagee. dhukkubsata. Dhagee ati kun qophees kiyyaati baga naa yaadde maaliif Yaa akhi dhiisa. Achi siif ta'e siin Yaa dhiisi. achi deem siif ta'e sii gala dibatta. Bar anna laadhaan adibduus. Ati gattaa'e. Waan baree bar waan Ol guyyaa keetiin sana si keessaa godhamu. fuudhan. Achi laali. Achi godha furmaata laali baay'ee baay'ee. Ol keetiin si keessaa fuudhan gattaa'e. Yaa abdi dhiisa. Caalaa. Abdi dhiisa bar akka keessan nu godhaadhaan. Caalaa saayiba keetti salaamtaa ka'e Caalaa baay baay. baay'ee baay'ee. Baay'ee baay'ee. Saaree maal fakkaata? Saaree maal fakkaata? Maal fakkaata? Silaa if beekeetu bakka nu gootani wallaahi hedduu tattana tola. Ati moo? Silaa jawaadeen if beekeetu Siif bakka nu ta'e gootani. si gattaa'e. Nama dhamaatanii kana nama gootanii kana nama godhuun faayidaa maalii qaba? Amma gadi gattaa'e. Ati gattaa'e. Abbaa dakhla Ana akkuma beektu sanuu nu godha bara. Ati Abbaa dakhla gattaa'e. bitirkisi kana jooyne. Abdi qottoo barse abbaa dakhla. Dadhabee gaafa ajaan jeeftee. Abdati kan maama qabdaani kan maamaan qabu. Mini intala tana waan Eessa akka fixaan keessaa jirta ta'u? ejjettu na gaafadhu. Eessa fixaan jirti? Dhiisii yoo ta'an afaan jira silaayi. Obboleettii jeefin beekaa bara. Akka jawaadeen na dhamaaftani. Dhamaasii feetu ja'a isaa barda waan tana kunooyi. Dhamaasii feenaa qaamaanis irraa dhiqaa. Irra jirti irra irra jirti kanatti harkee garaan na gubachuurra. Ee wanni niitiin si bayyanachiise akka rakkoo tana guutuu agartu jeeti maardi. Cinqii. Hai, siin tuni. Obboleettii Obboleettii hattu nagee si- feenaan. si- Gasiki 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 gasiki. Gasi. Yaa furmaatee ni Ana bicaalaa. yaani anaaf si hafe. Anatti godhamu. Abdi. Abdi ati kan maamaa fi teeti uffattee ana jaatana na uutta saa. Yaa aboo haadha dalagaa. Furmaatee ni bicaalaa. As qabadhu. Mee ana akkuma feetee na godhin jee. Tamam. Na godhe ani waan godhanii beekaa. Silaa jawaadeen dhiistanii yoo tola garuu. Abajaatee kan si godhe. Abdi. Marfa yeroo yeroo fi usuu didde qaalitti lafa illee gadi itti jette. Bari isa dhiiftanii silaan akka Tamam feetan jawaadeen godhanii isaa ta'e. bara. Adi akkaan ifi caalanii Ilma furmaatee. dhiiraa akkamitti dibatatti? Mee dhageessaa. Qilleensa sanuu qilleensa. Mee dhiirti? Kimiyaa. Dhiirti isa jawaadeen Jawaadeen jawaadeen. dhiiraa miti. Furmaateetu dhiira. Furmaata dhiiree. Furmaatee dhiira. Beektu. Dhiirummaa jawaadee furmaatee furate. Jaartii samattar. Jaartii samattar. Eeywa. Furmaatee jaartii samattare. Ee furmaateen jaartii samattari. Jaartii samattar. Awo tolchi tolchi. Kana tolchi. Wayi saree tiyya. Awo tolchi kan Amma wallahi. akka feete na godhin jee bara. Dhageessaa Kannee si. bara lubbuuti jib kannee bara. Kimiyaa. Silaa Mee jawaadeen waan isin dhiiftanii akka jedhan feete na dhageessa gootanii irra natti tola. Isin waa'ee obboleessi yeroo kamisa adinan. Adinaan isaanii talfuufa miskiina waan takka hin qabne qabaniiti amartii irraa baafatanii gadhiisan. Mee amartii irraa baafachuun faayidaa maal fayyaddi? Ija hidhanii gadhiisan. Hamartiidha. Kattansa. Amartiin irraa baafatan tamaali. Amartii isumaatti amanta irraa baafatan nuti adinaan adinaan bira fiduu Siin feena. taa'e. Adinaan moo? Amartii. Amartii itti kaanta? Adinaanitti. Adinaan maal fedha amartii itti kaaya? Hai hai. Furjaasa furmaata itti Jaarsa miti. furmaateeti wallaahi mi'a. Jawaadi furmaateen jaartii samattari. Jaarsa furmaatee. Jaartii samattari. Jaartii samattar. Addunyaan guutuun akkana as Yaa abboo wallaahi dhiirummaa teessan silaa waan irra keessa kan irraa keessa irraa kaaftaniituma ji'a soytanii jawaadee. Kunoon wal gaati waan godhi si hojii haasaa hojirraa badala isaati. Bara gooma feetan na godhaan jee bara. Achi Jawaadeen ilaali. waa irraa oole. Furmaatee baay'ee baay'ee jid maa waardiyyoo galgala boruu an udaan boollaa baasee fuularra isin hin baasin Irra baase. harkoof ta'e ijoolleen jedhu fubaannaan. Jawaadee dhiirummaa Udaalee si nyaachisu jiraadha maardi udaalee si nyaachisu jiraadha. Galgala boruu ijoollee tiyya furmaateen dachaasuu Yoo baattee adeemti abbaa akkamii alamarratti ilmaan kiyya ol baasuu dhabdi. Mee arra guyyaa guyyaa mee guyyaa hormaa eegu mul'ate. Guyyaa meeqaaf jaalala ijoolleen tiyya sin ol hin bahin alamarratti. Furmaateen ijoollee tiyya ol baafnaan ol baafte ol baasu baannaan Udaan isaan dibneeti fuula gad dibnee isaan hunda bakka wanni godha jechuudha. Qixaanee Udaanii fuula dibuu jiraadha isaan guututti isiidha. Addunyaan guutuun akka isin dhaisitu bineensa moo nama jettee tun. Mee akkuma feete na godhin jee bara yaa mi'a. Bara ilkanneetiin jira. Bar labastiq diimaa kana addunyaa haasattaa labastiq diimaa kana afaan guutuu na dibdee qaama guutuu na dibdee bar. Haboo sitti himmi goe sitti Sana nama duraan hin jenne geenye. Tiyyoo asirra kun godhan. Abdi. Sagogummaa jirtan malee nama duraan hin jenne geenye. Hima jetteeti. Bara tanarra lubbuutu jeef kanneen jeeban. Lubbuu ta'eef qallitu lubbuun ta'e takkitti lilbulamee naan yaadditti. Sababaa keettiin juwaadellee Bar wareegamti. na kuchiisin jee bar jawaadee bichaa dhiisan ta jawaadeen na jinku jira malee ati na jinku hin jirtu bara. Achi ilaali fuula kee kana Jawaadeen ilaali. na jinku jira malee ati na jinku hin jirtu bara. Lubbuu nama tokkoo wanta kana gosa qabdi. Jawaadeen hojii qabamuun na miidhu jira malee ati jedhu miidhu. Abdi sassaayinjii kaafadhaan. Asii gadi asii gadi asii gadi. Ol baase sirratti. Laa asii gadi. Miila isaa sirra ol kaa'ee miila kee Ilma kana. namaa ifii akkana gootanii hogguu uff jettanii fuudhanii jettanii isinitti ta'u. Itti urgaa'u ture isiin ajaan dhageessi. Irraa qabatta. Suuraa koo hojii Itti Ifii urgaa'u akkana ture. gootanii. Suuraa kana itti qaalaal. Hojii haa suuraa. Suuraa hojii haa. Aboo yaa furmaatee waan si qabachuu jiraatu as Dubara taa'anii. bareedaa kana qabna kun yoo gartee namni fuula barbaaddanis dhuftanii gartee hara keessaatiin nu gahu. Achi ilaali. Abdi ifii fitte jooyte isaa. Aboo kana bada. Laa happaasaan kun wallahi isin lameenii bitame hodhu. Ani ammoo garuu ittiin hidhaa amma. Ifii akkana gootanii uffaasaa maa barbaachiftan. Usmoo ati jalji jalji harka amma harka kanaan wallahi harka dhiigaa nan godhanii. Juwaade ilkaan qabdaati. Rabbiin jiraatee ni ilaallaa. Furmaata ilkaan san siin gaddisee furmaata bira dhayita. Shattoora furmaata ilkaan san eenyu kaaya? Samattari mooti. Ilkee moo? Yaa boo jawaadeenumaan beekuu dhiisaa Hin kaakimee. beektu isaa? Beeku ilkee ni qabdi. Jawaadeen maal Ilkee beeka? sumatti Jawaadeen ni beekta. As takkaan keenya ilkaan gurra dulloomte. Jawaadeen sun dubbatu. Mee jawaadin eenyu jawaadin? Juwaade eenyu? Os maaliif osaa? Jawaadin eenyu mee jawaadin gaafadhu. Juwaade eenyu? Inni eenyu maqaan isaa? Yaa barbaade akkasii gaalli siin ka'e wallaahi. Dubbate wajjin. Ati miyyoo tana waan isin jiru hamma dhiisii dalagaa tana irraa fidanii qoonqootti hin kenniin isin jiru. Maaddi yoo nagee ka barbaaddu taate furmaateen ijoolleeti jagaddiifte furmaateen ijoolleeti gadi hin dhiisetta boru juwaadee ta udaan fuula dibdee arkuuf ta'isa. Amma yoo si yaadu kimaa dhageessima. Abdi. Obboleessa sii kana jarri guchii galee akkam godhanii ergan mee. Tamam ta obboleessitti lafa kaayi. Mee kam godhanii ergan Obboleessa obboleessa kuchiisanii miti. Obboleessi haa kutuu nuti kara fadhan obboleessi siin dhufe taanaan qopheessee fiitiin jira dalagaasaa dhufee dalagaasaa dalagu baannaan obboleessi maardii qabeetiin isii bira fidee as kaaya. Duba- Ilmoo baatii torbaa dirqama karaarraa beessu qabna. Duba